Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko Ameen. Maatii Waaqayyoon kan isin jaallatu biyya keessas biyya alaas taatanii foddaa televizyina OCNT sagantaa guyyaa har'aa kana hordofaa kan jirtan maatii Waaqayyoo, ijoollee Waaqayyoo hundumti keessaniyyuu bakka jirtanitti araarri Waaqayyoo fi dhiifamni Waaqayyoo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Egaa guyyaa har'aa kana barnoota keenyaaf mata duree godhannee kan kaanu Waaqayyoo duratti tsooma labsaa kan jedhu jecha sagalee Waaqayyoo kanaan kaanee waliin baranna jechuudha. Jecha sagalee kanaa kan argannu asii raajicha Ermiyaas boqonnaa 36 lakkoofsa 9 irratti jecha sagalee Waaqayyoo galmaa'ee barreeffamee argamudha. Kunis raajichi Waaqayyoo qulqulluun Ermiyaas gaafa jecha sagalee kana dubbatu Waaqayyo duratti tsoomii labsaa jedhee warra Israa'el gaafa barsiisuu fi gaafa itti himu ni dhageenya jechuudha. Egaa gaafa kana jennu warri gara magaalaa Yerusaalem dhufan warri Yihudaa keessaa gara magaalaa Yerusaalem seenan hundumtiyyuu warra Israa'el wajjiniin ta'anii akka Waaqayyoon kadhatan tsoomii labsaa jedhee isaan barsiise jechuudha. Akkuma jalqaba kaasnee amma waqtiin nuti irra jirru yeroo tsoomati jechuudha. Yookiin yeroo labsiidhaan manni kiristaanaa qulqulleettiin keenya tsooma itti akka tsoomnu waqtii itti nu barsiistudha jechuudha. Kanaaf tsoomii jechuun maal jechuudha gaafa jennee kaanu inni jalqabaa tsoomii jechuun ajaja jechuu akka ta'e kitaabni qulqulluun keenya ragaa nuu baha kan jalqabaa jechuudha. Maaliif gaafa jenne tsoomin ajaja gaafa jennu Waaqayyo gooftaa keenya fayyisaa keenya gaafa nama uumeerraa kaasee ajaja dabarse qaba jechuudha. Inni sunis maal gaafa jennu Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 irratti Addaami abbaa keenyan akkas jedhee jedha kitaabni qulqulluun kana hin nyaatin jedhee ajaja dabarseefi. Hin nyaatin jechuun immoo maal jechuudha gaafa jennu ajaja darbeefitu jira jechuudha. Wanti nyaannu hin jira, wanti hin nyaanne hin jira jechuudha. Wanti goonu hin jira, wanti hin goone hin jira jechuudha. Wanti nuuf eeyyamame hin jira, wanti nuuf hin eeyyamamne hin jira jechuudha. Kanaaf jalqaba tsooma akka tsoomnu yookiin immoo tsoomii akka ittiin jabaannee dhaabannu kan nu ajaje Waaqayyoo gooftaa keenyadha jechuudha. Addaamin hin nyaatinii jedheeni sana booda ajaja dabarseef jechuudha. Kanaaf dhaabbatumaan immoo sagaleen tsooma jedhu kun hiikan isaa immoo maalidha gaafa jenne yeroo muraasaaf nyaata fi dhugaatirraa murtaa'uu kan jedhu qabate jechuudha hiikan isaa jalqaba irratti. Lammataa irratti immoo ji'oota muraasaaf wantoota qaama keenyaaf ho'a kennan fakkeenyaaf foonirraa, aannanirraa, hanqaaquurraa akkasumas immoo wantoota garagaraa beelladoonni kennan irraa yeroo muraasaaf ji'oota muraasaaf akka dhaabannu yookiin immoo akka dhaabnu kan jedhu nu hubachiisa jechuudha. Kan kanarraan darbe hiikaan inni sadaffaan immoo qulqulluu Yaareed kan bu'uura godhateedha jechuudha. Suni maalidha gaafa jenne fakkeenyaaf yeroo muraasaaf nyaata dhiisuu hin dandeenya. Yeroo muraasaaf deebisneetis immoo wantoota qaama keenyaaf ho'a kennan beelladoonni irraa waan argannu dhiisuu dandeenya jechuudha. Kana qofa osoo hin taane inni sadaffaan wantoota lamaan kanaaf tsooma bu'uura ta'uudha jechuudha. Kunis maalidha gaafa jenne yaada keetiin tsoomii, ija keetiin tsoomii, arraba keetiin tsoomii, akkasumas immoo deebisee harka keetiin miila keetiin tsoomii jedhee Yaareedii tsooma kana hiikaa isaa kana qabsiise jechuudha. Egaa maatii Waaqayyo, ijoollee Waaqayyo, tsoomini gaafa tsoomamu nyaata qofaa miti jechuudha. Dhugaatii qofaa miti jechuudha. Qaamoleen keenya kan miiraa tsoomuu qabu jechuudha. Yookiin immoo lagachuu qabu jechuudha. Namni foon dhiisee
hamii dhiisuu qaba jechuudha. Namni akkasuma nyaata dhiisee waan hamaa hojjechuurraa, waan hamaa gochuurraa, waan hamaa dalaguurraa dhaabachuu qaba yookiin dhiisuu qaba jechuudha. Kanaaf tsoomini gaafa akkasitti tsoomamu faayidaalee gurguddoo kan ta'an dhala namaatiif kennuu danda'u jechuudha. Lubbuudhanis ni kennu, fooninis ni kenniti jechuudha tsoomin. Kanaaf faayidaan tsoomiin kennu kan jalqabaa maalidha gaafa jennu, fedhii foon keenyaa kan ittiin injifannu, moo'icha kan ittiin argannudha jechuudha. Fedhii foon keenyaa. Fakkeenyaaf foon keenya waan baay'ee waan hedduusaa akka raawwannuuf kan barbaadu ta'uu danda'a. Isa sana kan ittiin dhaabnudha jechuudha. Kunis maalidha gaafa jennu, fedhiin foonii yeroo hundumayyuu cubbuu hojjechuudha jechuudha. Daddarbiinsa raawwachuudha jechuudha. Fedhiin fooniin akkuma qulqulluu Phaawulos galmeessee jiru nyaachuu, dhuguu, wantoota gara garaa irratti hirmaachuu gaafa ta'u, fedhiin foonii kun immoo inni guddaan gara cubbuutti nama geessa jechuudha. Tsoomiin cubbuu mo'achuudhaaf, fedhii foon keenyaa mo'achuudhaaf isa jalqabaati jechuudha. Meeshaa dinqiidha jechuudha. Kana qofa osoo hin taane madaa lubbuu keenyaa kan ittiin fayyifannudha jechuudha. Tsoomiin madaa lubbuu keenyaa cubbuudhaan kan nu madeesse, cubbuun kan nurratti waan gaarii hin raawwanne sana kan ittiin fayyifannudha jechuudha. Gaafa kana jennu cubbuun yeroo hundumayyuu nama madeessa jechuudha. Sammuu namaa madeessa jechuudha. Kanaaf akka hin madoofnee fi tsoomii gaafa tsoomnu kan madaa'e sunis fayyaa, akkasumas immoo deebiseetu akka hin madoofneef immoo nu eege jechuudha. Kana qofa osoo hin taane tasgabbii fi cimina dargaggootas taatee ni mul'atti. Dargaggoonni akka tasgabbaaniif, akka cimaniif gatii guddaa fi humna guddaa qabdi jechuudha. Kana qofa osoo hin taane amala beelladummaatiirraa gara amala ergamummaatitti akka ceenuuf tsoomiin gahee guddaa qabdi jechuudha. Akkuma beekamu amalli beelladootaa nyaachuu, dhuguu, rafuu sanarraan kan darbe immoo adamsuudha jechuudha. Gara amala ergamootaa immoo gaafa jennu, ergamoonni qaama isaaniitiin dadhabbinan qabanii, boqonnaan isaan hin barbaachisu, yeroo hundumayyuu galataaf kan ariifatanidha jechuudha. Kanaaf amala beelladummaa sanarraa kan ittiin adda baanee akka ergamootaa taanee kan ittiin mul'annu meeshaa guddaa faayidaa nuuf kennudha jechuudha. Egaa abbootiin keenya baay'een isaanii tsoomaaf fayyadamanii jiru. Tsoomaaf fayyadamanii jiru. Inni jalqabaa seera oriitii yookiin immoo seera gaarii Waaqayyo harkaa kan fudhatee Museenii guyyaa 40 fi halkan 40 tsoomee jedha. Seera Ba'uu boqonnaa 24 lakkoofsa 18 irratti jechuudha. Seera oriitii kan barreesse, kitaabolee oriitii 5 kan galmeesse, guyyaa 40 fi halkan 40 ni tsoomee. Seera gaarii sana immoo Waaqayyo harkaa fudhateedha. Seerri inni fudhate sun immoo seera namummaa fi seera waaqummaati jechuudha. Yookiin immoo jaalala Waaqayyoo fi jaalala namaa kan barsiistudha jechuudha. Inni sunis maalidha gaafa jenne, ajajni inni jalqabaa seera Waaqayyo harkaa fudhate Museen tsoomee haga 4 kan jiran jaalala Waaqayyoo qabaanne, Waaqayyoon sodaanne, Waaqayyoon kabajne, ulfina kenninee fi isa waliin kan jiraannu gaafa ta'u, lakkoofsa 5 irraa kaasee haga 10 kan jiran seerri Museedhaaf kenname sun jaalala namaa kan hubachiistudha jechuudha. Kanaaf jaalala lamaan kana yookiin immoo ajaja gaarii lamaan kana tsoomuu isaatiin, Waaqayyo fuuldura dhaabachuu isaatiin Museen Waaqayyo harkaa argatee jira jechuudha. Inni lammataan raajichi Iyyaasuun tsoomee moo'icha argatee jira. Moo'icha argateera. Kunis maalidha gaafa jennu, namoonni 36 waraanan gaafa isaan gidduudhaa kufaniidha. Filisxeemota wajjin wal lolanii gaafa sana Yerusaalem galuudhaaf namoonni 36 gaafa waraanan jalaa kufan, Iyyaasuun gara mana Waaqayyoo, gara bultoo Waaqayyoo taabotaa dhiyaatee guyyaa guutuu adda isaatiin lafa tuqee tsoomiidhaan kadhannaadhaan Waaqayyo dura oolee. Macaafa Iyyaasuu boqonnaa 7 lakkoofsa 6 haga 9 irratti arganna jechuudha. Gaafa kana
waaqayyo gooftaan keenya akka sedheeni gara bultoo isaatiin jajjabina ummata keetiif cimina ummata keetiif moo'insa ummata keetiif ni ta'a jedheeni diinota isaa irraa rukuteedha. Kanaaf Iyyaasuun tsoomuu isaatiin moo'icha argateera. Museen akka seera argate Iyyaasuun immoo akkasuma maal argateera? Moo'icha argateera jechuudha. Kana qofa osoo hin taane egaa kitaaba raajii Yoonaas boqonnaa 1 kaasee haga 3 gaafa dubbisnu seenaa ummata Nanawwee argan. Ummanni Nanawwee gaafa cubbuun isaanii baay'atu, gaafa yakki isaanii baay'atu, hojii gaarii dhiisanii hojii hamaa irratti gaafa bobba'an, waaqayyoo gaafa isaan wajjin wal loluu gara qulqullicha Yoonaasiin sagalee dabarseef jechuudha. Ummanni Nanawweetis immoo gaafa Yoonaas lallaba isaa sana dhaga'anii mootiin osoo hin hafin, ijoolleen osoo hin hafin, beelladoonni osoo hin hafin tsoomanii jechuudha. Gaafa kana dheekkamsi waaqayyoo irraa ajajame sun ol deebi'ee dheekkamsa jalanii taraniidha. Kanaaf Iyyaasuun moo'icha akka ittiin argate ummanni Nanawwee immoo dheekkamsi barri fideerraa, dheekkamsa cubbuun isaanii fideerraa, yakkaa fi daddarbiin isaa cubbuun isaanii fideerraa tsoomanii fayyaniiru jechuudha. Kanaaf manni kiristaanaa keenya qulqulleettiin kana sababa godhachuudhaan raajonni raajii isaaniitiin kan labsaa turan tsooma kana yeroo baay'ee labsiidhaan dhuunfadhaan namni akka fayyadamu ni barsiiste jechuudha. Egaa maatii waaqayyo, ijoollee waaqayyo, manni kiristaanaa keenya qulqulleettiin kan barsiistu tsooma bakka lamatti hirteeti jechuudha. Inni sunis kan jalqabaa kan labsiiti, inni lammataan immoo kan dhuunfate jechuudha. Manni kiristaanaa Ortodoks tawaahidoo Itoophiyaa kan itti amanteetoo labsiidhaan namoonni martinu akka tsooman kan labsitu tsooma labsii 7 qabde jechuudha. Tsooma dhuunfaa immoo namni gaafa cubbamaa ta'uun isaa itti dhagahamu, gaafa daddarbiinsi isaa baay'ateetoo itti ulfaatu gara luubatitti deemee ofii isaatii cubbuu isaa amanee sagalee waaqayyo duuka bu'ee ofii isaatii luba wajjin wal qunnamee dhuunfaa isaatiin kan tsoomudha jechuudha. Kanaaf har'a waqtii nama nuti immoo keessa jirru baay'ee guddaa kan ta'ee fi baay'ee jaalatamaa kan ta'e, bal'iinsa isaatiinis immoo tsoomota biraatirraa adda kan ta'e tsoomii guddichi yookiin immoo tsoomini gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa waqtii itti seenedha jechuudha. Akkuma beekamu gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos maaliidhaaf tsoome? Akkamitti tsoome? Tsooma kanaanis immoo maal nu hubachiisuuf tsoome gaafa jennu inni jalqabaa nuti yoo tsoomne badii keenyaaf tsoomna, daddarbiinsa keenyaaf tsoomna, waan barbaannu argachuuf fedhaa keessa keenya akka nu raawwatuuf tsoomna. Inni garuu sanaafi miti. Inni kan tsoome nuti nu barsiisuudhaaf, nuti waa tokko nu hubachiisuudhaaf tsoomedha jechuudha. Akkuma beekamu wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irraa kaasnee gaafa dubbisnu erga cuubameen booda gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos gara lafa onaatitti bahee jira. Halkan 40 fi guyyaa 40 bakka dhaabatee osoo hin taa'in kan diriirse immoo harka isaa diriirse osoo gadi hin deebisin guyyaa 40 fi halkan 40 ni tsoomeedha. Gaafa tsooma kana tsoomu gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos erga cuubameen booda barnoota keenya isa jalqabaat irrattis akkuma ilaalle warri gara magaalaa Yerusaalem seenanii jechaa jira Ermiyaas. Warri cuubaman marti jechuudha. Kanaaf kiristaanonni martinu gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos gara gadaama Qorontos seenee gaafa tsoomu qormaatileen garagaraa itti dhufaa ture Diiyaabiloos irraa. Qoraa kan jedhame Diiyaabiloos gooftaa keenyatti siqee qoraa ture. Qormaatilee inni dhiyeessaafii ture sana
gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos amala waaqummaa isaatiin ogummaa waaqummaa isaatiin mo'atee bira darbeera jechuudha. Egaa tsoomiin gooftaan keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos tsoome kun moggaasoree garagaraa qaba jechuudha. Inni jalqabaa akkuma beekamu tsoomii guddaa jedhama. Abiyyi isa jennu sana jechuudha. Abiyyi jechuun guddaa jechuudha. Maaliif guddaa jedhame gaafa jennu Museen halkanii 40 fi akkasuma immoo deebisee guyyaa 40 tsoome. Gooftaa keenya fayyisaa keenyas guyyaa 40 fi halkan 40 tsoomeen. Gaafa abiyyi tsoomii kanarra geenyu waan dabalataa guyyaa 55 ta'ee tsoomne jechuudha. Kunis maaliidhaaf ta'ee gaafa jennu guyyoonni sanbataa fi dilbataa guyyaan 15 torbee tsoomii kana keessa jiru jechuudha. Namoonni tokko tokko gooftanii 40 tsoome isin immoo 55 tsoomaa jirtu maaliif itti dabaltanii warri nuun jedhanii jiru. Inni sun immoo maal gaafa jenne guyyaan sanbataa ganama kaa'amee nyaanni nyaatamaa ture. Kanaaf tsoomii miti jechuudha. Kanaaf lagannaa miti jechuudha. Kanaaf guyyoolleen kun gaafa tilmaamamanii keessaa bahanii guyyaa 40 ta'a. Kana qofaa miti. Amma tsoomiin erga abiyyi tsoom yookiin tsoomiin guddaan kun seenee tsoomiin jalqabaa bu'iinsa irraa haga qulqulleetti jiru kun tsooma hirqaal jedhamee beekama jechuudha. Hirqaal immoo eenyudha gaafa jenne akkuma beekamu hirqaal namni jedhamu kun mootii Roomii ture. Mootiin Room kun kan Waaqayyoo sodaatu kan Waaqayyoon kabaju ture. Gaafa fannoo gooftaa fudhatamee too waraanatti seenu namoota baay'eetu waraanan kufanii turanii. Kanaaf waraanan namni kufe deebiseetis immoo kadhannaa fi tsooman akka fannoon gooftaa deebi'uu fi akkasumas cubbuu ummata isaa irratti mul'ate Waaqayyo dhiifama akka laatuuf tsoome jechuudha. Guyyaan torban kun kan hirqaal jedhamee beekamu yoo ta'u Hosaa'inaa irraa ka'eetii immoo haga dhaqee du'aa ka'umsa ga'u torbee dhukkubbii ta'a jechuudha. Jarri kun lamaanis gaafa walitti idamaan meeqa ta'u jechuudha? 15 ta'u jechuudha. Gaafa 15 sana immoo 55 irraa 15 qannasnu meeqa ta'a jechuudha? 40 ta'a jechuudha. Kanaaf tsoomiin gooftaan keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos guddichi inni tsoome guyyaa 40 fi halkan 40dha. Hiikan isaa inni jalqabaa isa kanaadha. Inni lammataan immoo tsooma Yesuus jedhamee waamama. Yesuus fayyisaa addunyaati. Addunyaa hundaa cubbuu isaatiin cubbuun inni qabu addunyaarra akka haqamuuf aarsaa ta'ee kan dhiyaatedha jechuudha. Kanaaf tsooma Yesuus jedhamee moggaafamee ni dubbatama. Inni sunis immoo innumti mataan isaa waan tsoomeef jechuudha. Inni lammataan immoo Museen guyyaa 40 fi halkan 40 waan tsoomeef kanaanis qabachuudhaani tsooma Musee jedhameetis ni waamama jechuudha. Kanaaf tsoomiin kun gaafa Museen tsoomu eebba argachuudhaaf har'as immoo nuti gaafa tsoomnu eebba argachuudhaaf jechuudha. Egaa maatii Waaqayyoo ijoollee Waaqayyoo kitaabni qulqulluun keenya gaafa nutti ibsu tsoomota torban manni kiristiyaanaa labsitu. Deebiseetis immoo tsoomii gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos tsoome kana immoo nuti akkamiin tsoomuu qabna gaafa jennu ergaan inni jalqabaa akka nyaatarraa fagaan, akka dhugiitirraa fagaan, akka dhadhaarraa fagaan, akka deebiseeti immoo foonirraa fagaanne wantoonni nuti irraa fagaachuu qabnu yeroo tsoomii hedduun isaanii jiru jechuudha. Sunis maalidha gaaf jenne tsoomiin akkuma nu barsiisu waan hamaa dubbachuurraa, waan hamaa gochuurraa, waan hamaa bakka hamaa dhaabachuurraa of sirreessuun nu barbaachisa jechuudha. Waliin keenya wal jaallachuudhaan tsoomuun hin barbaachisa jechuudha. Gaafa waliin keenya wal jaallachuudhaan waan hamaarraa fagaannee tsoomnu Waaqayyo gooftaa keenya tsoomii filatame taasisa jechuudha. Akkuma beekamu wangeela Maatiyos boqonnaa 6 irrattis akka Fariisotaatti tsoominaa jedhameera. Fariisonni tsoomiin isaanii akka mul'atuuf tsoomaa turan. Namaaf jedhanii tsoomaa turan.
raajichi Isaayyaasis gaafa ibsu immoo xoomina ni filadhe isa kanaadhaayi jedha. Kana jechuun maal jechuudha gaafa inni xoomii Waaqayyo filannee hin jira jechuudha. Of tuulummaadhaan, of mul'isuudhaan, waan garagaraatiin nuti warri sun namoota xoomaniidha akka jedhamnuuf of mul'isaa xoomna ta'e taanan Waaqayyo xooma sana hin filatu jechuudha. Kanaaf kan Waaqayyo filate xoomuudhaaf, xoomii Waaqayyo jaallate xoomuudhaaf laphee akka soominaatiin, laphee jaalalaatiin, laphee tokkummaatiin, laphee tasgabbaa'uutiin, laphee fakkeessummaatirraa adda baanee yoo xoomne xoomiin keenya galma ga'a jechuudha. Inni kun kan lubbuu gaafa ta'u, kan biraa immoo kan foonii immoo qorannoo garagaraatiin gaafa laallu xoomiin sammuu dhala namaa meeshaa bal'isu keessaa isa tokkodha jedhu hayyoonni mana kiristaanaa. Kana jechuun maal jechuudha gaafa jenne namni gaafa nyaata baay'isu sammuun isaa doomaa deema jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha gaafa jenne mammaaksa keenya irratti quufan malee nu utaalanii utaalan malee sin cabanii jedhama. Suni maal jechuudha gaafa jenne gaafa nyaata baay'isaa deemnu, gaafa quufnu akka malee akka taanu yoo taanu Waaqayyo sin daganna, nama saalafachuurraa adda baana, sammuun keenya ana malee maaltu jira gara jedhuutitti deema jechuudha. Kanaaf akkas akka hin taaneef xoomini foonummaadhaanis tajaajilli isaa sammuu namaa bal'isuudhaaf baay'ee barbaachisaa jedhu hayyoonni mana kiristaanaa. Kana qofa osoo hin taane immoo qaamnumti keenyaa qaama tasgabbaa'aa akka ta'uuf, ulfaatina isaa akka eeguuf, sochiin gaariin akka jiraatuuf xoominiif fayyadaa jedhu. Kana gaafa jennu warri addunyaatiyyuu darbee darbee xooma gaafa ajajan ni argina jechuudha. Maaliif gaafa jennu inni jalqaba namni yoo baay'isee nyaatu sababa sukkaaraa, dambizaatii waan garagaraatiif saaxilama jechuudha. Maxxanee garuu gaafa fayyadamu waan hundarraa bilisa ta'a jechuudha. Kanaaf yeroo kanatti dubbii keenyas, nyaata keenyas, adeemsa keenyas hundumayyuu tasgabbiidhaan taasisnee xooma kanarraa eebba akka argannu Waaqayyo gooftaan keenya hunduma keenya nu haa gargaaru. Xooma jalqabne kanas immoo gammachuudhaan tokkummaadhaan taanee akka xoomne too ifa du'aa ka'umsa isaatiin akka qaqqabnu Waaqayyo hunda keenyaa nu haa gargaaru. Abbaaf Ilmaaf galanni haa ta'u haga bara baraatti. Ameen.